Akkam jirtu Xmii irratti viidiyoowwan garaagaraa kutaachaan isiniif hojjedheen jira. Namoonni baay'eenis viidiyoowwan kana ilaaluudhaan aappii kana jalqabdanii jirtu irrattis hojjechaa jirtu. Tibba kana garuu aappichi xiqqoo ishii kana duras namoota baay'ee ashaaraa fuulaa didaa ture. Ammatti immoo sirumayyuu namootuma kana dura kennan akka haaraatti gaafachaa ture kaleessaa fi har'a jechuudha. Isaafis immoo akka furmaataatti aappichi furmaata tokko kaa'ee jira. Isaaf amma isinittan argisiisa jechuudha. Amma xumuraatti viidiyoo kana yoo ilaaltan isinillee kana fayyadamuudhaan sirreeffachuu dandeessuun jira. Namoonni kana dura hojii kanan jalqabin jirtanii fi har'a jalqabuu barbaadan yoo jiraattan kun asirratti barreeffamuma kana ni tuqxu jechuudha. Barreeffamicha yeroo tuqxan asirra linkiiwwan baay'eetu jira. Isaan keessaas moor kan jedhu kana tuqxanii linkii kana moor yeroo jettan jalqaba irratti kana nan isiniif kaa'e kanuma nama isinitti argisiisu ashaaraa sirreeffachuudhaaf linkiin asirra jira jechuudha. Linkii kana fayyadamuu dandeessu. Keessattuu namoonni siistamii jiran amma kallattiin isinitti argisiisuun meeseejiin isiniif hin dhufne jechuudha. Akkasumas immoo namoonni haaraan aappii kana jalqabuu barbaadan kun asirraan linkii kana fayyadamuudhaan jalqabuu dandeessu jechuudha. Linkiiwwan baay'eetu jiru. Isaanis waa'ee aappii kanaa ni ibsu, barreeffama asirraa dubbisuu dandeessu. Akkasumas telegiraam guruupii keenya, telegiraam chaanaalii keenyaa fi linkii aappicha asirraan ni argattu. Kallattii kanaan jalqabuu dandeessu jechuudha. Namoonni haaraan dhuftan jechuudha. Kanaaf amma gara viidiyoo haaraatti adeemu. Akkuma seensa viidiyoo irratti isinitti himetti tibba kana aappichi baay'ee rakkisaa jira. Keessattuu namootuma kan dura ashaaraa kennan gara aappichaatti seensisuu hin jiru. Kanaafis akka furmaataatti irratti aappichi siistama tokko gadhiisee jira jechuudha. Isaafis immoo bakka kanarraa chaat kan jedhu ni tuqxu. Asuma meeseejii yookaan immoo gara meeseejii keessanitti kan ittiin galtan jechuudha. Chaat kan jedhu ni tuqxu. Chaat kan jedhu yeroo tuqxan kun gubbaa kanarratti siistam meeseejiidhaan meeseejiin hunduma keenyaa dhufeera jechuudha. Bakka kanarraa ofishaal nootis kan jedhu isa kana ni tuqxu. Ofishaal nootisii kana arga tuqxaniin booda jala kanarratti bakka kanarraa jechuudha. Dir Xmii idol jedhee barreeffama akkasii fidee jira. Sana booda immoo click to see kan jedhu jira jechuudha. If you have face authentication problem please go to this page, let this file information to let official to review it jedhee barreeffama akkasii isinii fideera jechuudha. Sana booda maal gootu jechuudha isinii click to see isa jedhu isa bifa kanaan barreeffame jechuudha. Isa kana gadi ni qabdu jechuudha. Yeroo gadi qabdan akkasitti gara ofishaala isaanii isin geessa yookaan immoo gara websaayitii isaaniitti isin fudhata jechuudha. Daqiiqaa muraasa erga barbaadeen boodatti erga asirratti isin fidee booda maal gootu bakka kanarratti ID barreessitu. ID nama kan keessan jechuudha. Kan keessan ID bakka kanarratti ni barreessitu. Kun jalqaba bakka kanarratti your Xmii ID bakka jedhu kanarratti jechuudha. ID keessan ni barreessitu. Nama tokkoof riipoortii godhadheen asumaanii. Erga ID keessan akkaataa ittiin barreessitanii booda bakka kanarratti immoo waatsaappii barreessitu jechuudha. Waatsaappii lakkoofsa waatsaappii keessanii ni barreessitu jechuudha. Anama fakkeenyaaf kan kiyyaan barreesse isinis pilaasii fayyadamtanii fa'aa barreessuu qabdu bakka kanarratti. Pilaasii kana fa'aa fayyadamtanii barreessuu qabdu jechuudha. Anama kan nama sanaan barreessa kan kiyya isinitti argisiisuudhumaaf haala kanaan barreessitu dheetanii malee kan nama sanaan barreessaaf jechuudha asirratti. Sana booda erga haala kanaan karaa sirrii barreessitaniin booda maal gootu jechuudha. Submit kan jedhu kana tuqxanii submit ni gootu jechuudha. Namoonni linkiin kun isiniif hin dhufne yookaan immoo erga nama viidiyoo kana hojjedheen boodatti namoonni haaraa bantanii ashaaraan fuula keessanii isin dide siistama isaa achumarra fayyadama. Kanan YouTube irratti jalqaba isinitti argisiise yeroo seensa irratti ashaaraa fuula sirreessuudhaaf kan jedhu jechuudha. Linkiin jalqaba irra isinii kaa'e isa yeroo tuqxan akkuma kanaatti isinii bana sallee yoo tuqxan jechuudha. Sana booda submit kan jedhu kana ni tuqxu jechuudha. Submit kan jedhu kana tuqxanii erga submit jettaniin booda kunoo waan akkasii isinii fida jechuudha. Waan asirratti argaa jirtan kana isinii fida. Review ta'aa jira jechuu jedhee isinii fida. Sana booda furmaata isiniif argata jechuudha. Kunoo haala kanaan riipoortii godhatu jechuudha. Keessattuu namoonni amma haaraa bantanillee isin didaa jiru yoo jiraatan yookaan kennitanii ammas deebitanii akka kennitaniif isin gochaa isin rakkisaa jirullee haala kanaan riipoortii ni godhatu jechuudha. Galatooma viidiyoon irraa kana fakkaataa namoonni ammas haaraa jalqabdan viidiyoowwan shantu jiru. Isaanis immoo paartiidhaan waan jiraniif viidiyoowwan sana fayyadamtanii jalqabuu dandeessuun isiniin jedha. Namoonni immoo mana keenya dhufanii gaaffiiwwan garaagaraa deebisuudhaaf namoonni jiru waan ta'eef anas jira. Namoonni kan biraas jiru. Kunoo manni keenya yeroo baay'ee vaariyaaliidha. Ammallee kunoo vaariyaalii irra jirra. Mana kana dhuftanii kottaa waliin hojjennaa kan jedhu jechuudha. Nu waliin hojjechuu dandeessu namoonni haaraa bantanii. Namoonni immoo gaaffii garaagaraa qabdanillee dhuftanii gaafachuu dandeessu. Sabiskiraayib na gochuu garuu hin dagatinaa. Galatooma.